dubartii kana meetii jalaa bade. Jireenya keessan cheek godhaame an dubartii kana baay'ee kan natti toltu hin lakkaawwatte jedha. Meetii gaafa lakkooftu 10 qabdi turte deddeebistee lakkoofnaan 9 jalaa ta'e. Cheek goote mee jireenya kee cheek godhatiyyuu. Jireenya kee ilaalladhu. Macaafa qulqulluu ani kufne kan ofiin jedhu ofaa eeggatu jedha. Ofaa eeggatu of ilaalu. Of ilaaleen namaa maal keessatti of ilaalta eenyummaa keessa sirrii kan sittimu sagalee waaqayyoo kanadha. Kun daawwitiidha. Of ilaalee keenya kan nuti keessatti of arginu isa namni sittimu caalaa, isa namni ittiin si ceebba'u caalaa, isa namni ittiin si jajju caalaa, isa namni ittiin si faarsu caalaa inni kun eenyummaa keessa sirrii sittima. Mee akka jedha barreessaa wangeelli daawwitii jireenyaati jedha barreessaa. Wangeelli of ilaalee sirriidha jedha barreessaa. Wangeelli of ilaalee sirriidha. Waan nu jalaa bade beekuu qabna. Namoonni baay'een wanta isaan jalaa bade beekan garuu waa barbaadu. የጠፋባችሁ ነገር አታውቃችሁም ከሆነ ዝም ብለህ ትዞራለህ ማግኘት አትችልም። ወንጌል ዳዊት ይጅረኛት ካነቲ ከሰጠ ፈርግቱ ደደብይኬ ወላሉማኬ ጭሚናኬ ካነቲ ከሰጠ ፈርግቱ ወንጌል ኦፍላሌዳ ኦፍላሌ ኢሰ ስሪ